Yammugugin balarastu Sofenade serigako urigakoi Yamunarato koyadu Yamichuko Koyadadi Ayam macai warna mata kuiwani tebe dukung kau. Oh aku sih macai. Masya Allah marah macam sih. Angkali sama anti akan ini kesitin do ita sevi. Malifan kesitin terbat. Yusi nak kan andura kararat abatini getiom. Mat aba bijin. Lama dabar sini nama dabar sini. Lama dabar sera nama dabar sini. Ayo ti. Ho. Afachu metas gabai. Malda dedi. Ada lagi aku. Rugati malam apa percaya Alwa to kosanin. Ana masih tu macai nama lega fingo. Ho. Haramu malat gina. Mana kau yuan harki tunggu tu. Malah ni cita nagar ti saja rera. Aci kacau ramai ti. Wah to kositimu. Doi ni. Ultimate macam nak nunjuk. Kenapa you gammachu sani? Okay. Mal? Gammachu sara. Gammachu kau bisa cuci. Mal jette ammatam. Ira akka kau tu. Doi tu super bata. Bada tu sana. Bada super bata doi tu cuci. Gift sih beri tu. Wanun dah tu. Kacau tu. Pahen se jalan dah juga. Nama iba. Sidung kau Garaja party dah injur man. Ay babi machof tu. Ani machof tu macam sih tu mana? Amma dah fiti mana tigali. Mana raftar? Annan tu fatira kong kabuti. Amma dah fi mana tigali. Kau tu kasa mus ni ganis. Afachu ate sakas balagat. Enyu tu malek kasih bersih sesin. Ya? Logo ni balagat sudah mau kacau mana tu? Mana kasih disas? Mana macam kau tu jadi sesiaga? Ay babi. Ugar batte. Kana wari galtani doi wajjun. Afachum man si goda. Fuulli kee sirrii natti hin fakkaatu. Maal taateedha moo? Maal taate naan jettaa sayyuu? Maal takka jireenya kee jijjiiree sababa wallaaleefan maal taatee sin jedhee si gaafachaa jira. Ammayyuu hin beeku maal taate? Waan naarii jiru tokko beektaa? Maalitti beektaa re'aatoo gaafa addunyaa biraa keessa jirta jedhani? Silaa kan kootiif kan kee mata cabsan nabu. Amma maaltu ta'e? Kana sirrata tu jennu barri keenya gubataa jira. Maaltu ta'e amma ammoo? Waan asofti waa'ee koof waa'ee kee icciitii jiraatu hin dubbanne jechuudha. Isallee maalitti beektatoo yeroo sana balaqqamaa deemta? Meebii balleessaa qabaachuu hin danda'a. Garuu wanta ta'e hin beeku. Kana balleessitee kanarraa jedhii natti himi. Ati mee eessaa dhugaatii naa jalqabdee gooftaa ko? Dhugaatii dhugdee sayyuu karaarra balaqqamaa deemta. Diina kootti icciitiin si waliin haasa'e. Icciitii waa'ee keenyaa diina koottaa softa sayyuu. Amma gammaddee sitti toleera? Kunoo mandara keessaa waa'ee koof waa'ee kee haasa'u. Waan dhugaa tokko sitti mu kana ija keetiin iyyuu argitu waan sitti mu tokko kun immoo badii keedhaanidha. Doi waadaa walii galee diiguu keedha? Eeyyeesit akkan diiguu godhe ija keetiin iyyuu argitu yoo nobsita ta'e gooftaa ko amma gaafa wal fuunutti obsuu dandeessa. Kana achi immoo deemuu dandeessa. Maqaan baduu hin barbaadan maqaan baduu mannaa mataan baduu wayya jedha Oromoon gaafa mammaaku. Kanaaf yeroo machoofte wajjin dhaabbadde haasa'u tokko illee hin qabu. Nagaan ture. Doi ariifachuu sirraan eegamu ture. Namni balleessaa dhabe tokko iyyuu jiru. Namni badii balleessee balleessaa isaa baree dhiifama gaafatee nama wajjin jiraata malee. Fiigichi kee har'aan dhaga'uu diduun kee garuu boo'icha guddaa irra si buusa. Ulfaadhu.
Abbattanii eeguun kee akkuma itti fufeetti jira? Sitti meen ture himan. Keessumaa immoo si arguun baay'ee na gammachiisa. Amma yoomitti yoo ta'u sin eega. Osoo naannoo eegdu akka guyyaan kee baay'een sitti hin dabarre baay'ee of eeggadhu. Dhaamsi siif qabu kanumadha. Odeessituu wajjin yeroo naasoo hin qabu. Ayi baabbii. Waama dheengaddaa isaa turte yaadatta? Akkam immoo wantichatti milkoofte? Itti milkaa'es dhiises waan si gashu hin qabu. Bagaatumtiyyuu dhageesse mandara keenya hundumaa keessa maqaa keenya kitoolte. Akkas gochuun kee siin nan jaallachiisu yoo siin na baqachiise malee. Dhiifama. Oduutu odeessiteef doyoo wajjin amma irraa wal lollee jirra. Kanaafiyyuu ishee bukkee deemeen ofitti araarse. Turtii gaarii qabaadhu. Ayi baabbii. Doyoo ofitti araarsuu dhaqaartaa? Asuma irra deebita asuma dhaabadheen si eega. Ija babbaasaanaa dhuftee machooftu. Doyi dhugee dubbadhee maqaa si balleessuu kootiif dhiifama godhi. Dhiifama akkasii godhuu barbaadda? Eeyyee. Isa kana barbaadda taanaani maaliif akka dhuddee isa booddee natti himta. Amma qacoodhaa bilbiliitii lafa isheen jirtu deemnee akkana jaallattu itti himta. Kanan ta'u taanaan dhiifama sii gochuu hin danda'u. Kana barbaadda taanaan kun anaaf baay'ee salphaadha. Amma karaarra dhaabbattee na eegaa jirtiin. Isa booda'oo. Doyii bukkee naqaa jira jedheen hin callisee bukkee darbee dhufe. Naannootti arguu dandeenya waan ta'eef kan hin deemna. Kanumaan iyyuu nagaan kan kootiif kan kee hin deebi'a taanaan gaadha. Harka qabattee dhuftee? Waan as dhaabattee na eddee baay'ee galatoomne. Qacoo baay'een gadda. Har'a waan dhugaa tokko sitti mu dhufe. Doyii wajjin oduu dheengaddoo deessiteef amma walitti araaramuuf doyin harka qabadee akkan dhufee ishee bukkeetti sitti mu na dirqisiisaan doyii fidee dhufe. Kanaafiyyuu anaaf doyii gidduudhaa ba'i. Oduu nu gidduu deessituu dhiisi. Yeroo isaatti xiqqummaa keenyaa kaanee amma hiriyyummaa jaalalaa jalqabnutti si jaalladheera. Maatiin kees immoo hojiidhaan deeman akka carraa ta'e immoo walirraa fagaatan wajjinan jira. Kanaafiyyuu hariiroo keenya gidduudhaa hin cittu taanaan ana sitti darba. Hariiroo keenya gidduudhaa ba'i. Siin akka hiriyaa tokkotti akka beste fireendii tokkotti sin jaalladha. Hin ta'u? Hin ta'a. Garuu immoo hiriyaa gaa'ilaa kuusa jedhu si jaallachuu hin danda'u. Maaliif isheen qabaka? Isheen immoo miidhuun barbaadu. Anaaf jettee waan meeqa taatee waan meeqa keessa dabartee maatiidhaan jibbamtee obboleessaan jibbamtee waan meeqa taatee jirti. Kanaafiyyuu seenis garaasii jibbuu hin qabu. Obbolummaa sin jaalladha. Hamaa sitti dhufu sirraan garuu immoo adaraa rabbii isaanaaf ishee gidduu deemtu dhiisi. Amanteetta amma? Dooko guyyaa kana eegaan ture. Amma sirriitti si amaneera sin jaalladha. Xiqqoo malee miira kootiif hafin eeggattu. Maani nama akka keetii garuu? Akkanitti boqodhe. Qacoo godhiifama naa godhi. Dura si walitti deebina jettee abdii naalaatti tokkoon qabdu. Akka itti laphee qulqulluu qabdu beeka. Garuu maal godharee? Si eegee dadhabeera. Kana caalaa si eeguu hin danda'u. Do'ii maa wajjin hin milkaa'e. Qacoo kaanis jaalladhee miti. Homaa tokko waan isii godhuun nabi. Akkuma itti laphee qulqulluu na jaallattu anis sin jaalladha. Maal godhure? Do'ii moo akkamiin godha? Anuu gidduu akkan ta'e siifis hubatamaan jiru isheedhaafis hubatamaan jiru sin jaalladha.
intalattiin nan dhaabbadhu sin barbaada. Wanti si hafe jira moo? Sitti meen ture akkan sodaa nama tokko iyyuu hin qabne. Baabbiidhaaf jedhee waan hundumaa dhiisaa ture malee. Kanaaf maal yaaddee ture? Maal akka yaade sirriitti bareechitee beekta. Jalqaba kana utuu wanta tokko yaadin baabbii dafinaadhis. Anaaf inni kan jalqabaa godha. Anis isaaf kan jalqabaa isaati. Beekta immoo akkan irraanfatamne. Kanaaf jaalalaanan si gaafadha. Baabbii naadhis. Irra deebi'ee amma sin gaafadha. Baabbii naadhis. Obboleettii ko ofumaa bara kee ofirratti hin gubin. Da'oon kan koo qofaadha. Yoomiyyuu kan kee ta'uu hin danda'u. Kanas qofaa miti eenyuyyuu bareechee beeka. Kanaaf bara kee ofirratti hin gubin akka nama tokkotti sitti hima. Kanaaf jireenya da'oo keessaa beekti jireenya mataa keetiitti deebi'ii jiraadhu. Kaasii harka keenyarraa deemi karaa keerra. Isa aniyyuu sittan agarsiisaan. Goo! Kana booda yoon geemii mataa kee irratti hin taphadhu ta'e ani qacoo miti. Bahaada jiruun dhiha bariintiyaa. Qacootti qofa teessee boossa qacootti. Waan ani hin beekne waan haaraa uumamee jiramu maaf natti mudhiste callisuu filattee natti himi maaliif akka boosse? Maaliif boossaa waan jireem maalirra rakkoon kee natti himi maaliif qofaa kee teessee akkasittiin gadditee boossa? Qacootti waan taate natti himi maanni rakkoon kee maaf na dhiphistaati? Maaliif yeroo tokko garuu nama jaallatu dhiisanii nama hin jaallanne abdii godhatu. Tarii nama jaallatu sana sababa lapheen ofii hin jaallanneefidha. Nama sana nama hin jaallanne sana immoo sababa laphee qulqulluu jaallataniifidha jedhee yaada. Maaliif na gaafatte garuu? Silumayyuu anatu nama hin jaallanne abdii godhatee eegaa ture jechuudha. Ayi carraa koo. Jechuun yaadi kee naaf hin galle. Akkan si jaalladhu beekta. Atis akkati na jaallattu beeka. Garuu immoo maal goona? Yeroon walitti nu fide yeroon gargar nu baase. Yeroon immoo komatamuu hin danda'u. Jireenya keessa jira. Anis obboleettii manaa qaba. Dura miidhuun barbaadu. Sababni isaa akkuma yoo namni obboleettii koo miidhee aaru namni yeroo isheen miidhamtus ilaalee aaru jira. Nama gaddisiisuu immoo hin barbaadu. Siinis gaddisiisuu immoo hin barbaadu. Yaada kee jaalala keessatti kuffisuu dhiisi. Jireenya keetiif tattaafadhu. Ganaa filattee jiraatta. Kanaafiyyuu kan himma manatti gali. Lakki sila sinna fideen iyyuu nan gala. Dhaqee haala manaa kee abboon. Kana haadhi manaa kee. Maalanoo sin lamaan gidduutti tafkee akkasittiin duute ta'uun koo na fuuti. Maaloo qaddee du'eeramu. Takka si yaada takka isheedhaan yaada takka achi lixa takka sin lixa. Yoo lachuun keessan nan dhabdam ta'e antasumaa da'oo miti. Mucaan kun waliin dhuftu waan mataatti natti fakkaatti. Kana booddee anaafati walii gallee jechuudha. Gurbattiin sun nutti dhufnaan amma isheen geemii nurratti taphataa turte irratti taphachuu qabna. Itti agarsiifna malee. Nun barre jireenya keenyatti taphataa turte. Jireenya keenyatti taphate nunis dabaree keenya akkasitti sammuu isaa naannessina. Machooftuu kana. Anaafatti baga walii. Qabi eessatti dhaabbadhu. Waliin ooftu. Waan abjoomtuun akkasii. Naateen. Baay'ee nan asisteen. Sinimga. Wasti meeray? Maalodha?
Sanyiin kaleessaa hojii dhiisee dhufee finfinneera. Hojiin naan taane moo maal jedhan sanuu kaleessitu mana isaaniin dhagee. Yaaddeettaa egaa jireenya keenya dhufee jeeqaadha akka duraa jedhee yaadde. Saayitii nuyi qacoon jireenya keenya keessaa baate haara galfachuuf jennutti sanyiin dhufaaradha. Akkas jaalladhuun shakki taati. Kan koo dhiistee jecha sanyiin haa jedhu namni biraan jedhutti namantaati. Lakki. Waan hunduma isaatiif iyyuu wanta sitti tole godhi. Yemmuun jedhu keessa kee dhaggeeffadhu. Keessi kee yaada da'oo fudhata taanaan yaada da'oo fudhadhu. Keessi kee yaada nama biraa fudhata taanaan yaada nama biraa fudhadhu. Malee iddoo lama hin dhaabbatiin. Si qabaachuun akkuma itti na boonsu tole sin dhaga'a. Qacoo dhufe dafii na hammadhu.